raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyooniin Dirree Shaggar torbaan guutuu guyyoodhaan galgalatti sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoof walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti qophii dabarsuu hamma jalqaba. raadiyoonii Dirree Shaggar. Komo kona dakabai gara ko tari kabatu kanina kasani madako baradipa lubum barata mekai kaniti waregame hidame trebame anuroromia fenfene no sarbaniet akka waan abbaan qabne akka waan gootan qabne akka waan beekan qabne Oromoo tuffatanii kunoo arrammoo sabbataan kunoo arrammoo sulultaan bu'uuraayyuu fi galaaniin nurraa fudhatanii Selas maltu jibba biyya dammaa faannanii Arras nu gurgurachuuf lagaan godhanii Selas maltu jibba biyya dammaa faannanii nu gurgurachuuf lagaan godhanii Lafaa fi lafee. Lafti qabeenya aggattaa hin qabneedha. Gamoo ijaaruun, warshaa dhaabuun, qotanii oomishuun, tikfatanii horuun, jiraatanii gadaa arguun, du'anii awwaalamuun yoo lafa qabaatan qofa. Oromoon eega sirna alagaa jalatti kufee booda lafa isaa mulqame. Ammallee lafa isaa fudhachuuf alagaan itti roorrisaa jira. Kanaaf qophiin lafaaf lafee jedhu kun daba Oromoo lafa mulquu, lafarraa buqqisuu, lafa isaarra alagaa qubachiisuu fi qabeenya uumamaa Oromoo qisaasuu irratti dalagamu ni saaxila, ni xiinxala, ni mari'achiisa. Lafti keenya lafee keenya. Bu'uura heera Itoophiyaatiin Oromiyaan Finfinnee irratti aangoo akkamii qabdi? Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota fi hordoftoota raadiyoonii Dirree Shaggar. Qophii lafaaf lafee har'aatiin Finfinneen magaalota Oromiyaa biroo irraa adda kan itti taatu qabxii lama kan keewwata 49 muraa 2 fi 3 irratti akka ibsametti Finfinneen teessoo mootummaa federaalaa ta'uu fi ofiin of bulchiti jedhamtee ibsamuu isheeti. Haala kanarraa kaanee qophii keenya lafaa fi lafee har'aa keessatti aangoo Oromiyaan Finfinnee magaalaa guddoo ishee irratti qabaachuu qabdu akka armaan gadiitti ilaaluu yaalla. Qopheessituun Faayituu Wadaajoo, Gulaalaan Duubee Wayyeessaa, kan isiniif dhiyeessu immoo ani Gurmeechaa Gammachuuti. Akka sirna federaalawaa heera Itoophiyaatiin gadi dhaabametti yookiin hojiirra ooluu irratti rakkoo hedduu qabaachuun akkuma eegametti ta'ee aangoon mootummaa gulantaa lamatti qoodama. Aangoo federaalaa fi aangoo naannolee. Aangoon gulantaa lamaanituu ammas damee 3 qaba. Sadeen aangoo seera tumuu, hiikuu fi raawwachiisuuti. Qaamota mootummaa 3 jechuudha. Akkaatuma kanaan Oromiyaan aangoo naannoleef kenname qabdu keessaa ijoon dhimma Finfinnee ta'uu malee. Wanti heeran taa'e mirgi gadi aanaan kunuu kabajamuu dhabuun akkuma jirutti ta'ee aangoon seera tumuu, hiikuu fi raawwachuu Oromiyaan Finfinnee irratti qabdu ni jira. Aangoo seera tumuu caffeen Oromiyaa Finfinnee irratti qabu ilaalchisee dhimmoonni seerri irratti ba'u eenyuun akka ba'u dabalatee heera Rippaabilika Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaatiin adda bahee kaa'amee jira. Haaluma kanaan aangoon keewwata 51 jalatti mootummaa federaalaatiif ibsamee hin kennamne kan mootummaa naannooti. Dhimmoota sadarkaa caffeetti seerri irratti ba'uu qabu hundaa caffee Oromiyaatu aangoo itti qabaa jechuudha.
Finfinneenis kanuma keessatti hammatamti. Asirratti wanti hubatamuu qabu Finfinneen qaama Oromiyaa waan taateef caffee Oromiyaa keessaa Finfinneen bakka bu'oota qabaachuu qabdi. Finfinnee irratti aangoo seera baasuu kan qabu caffee Oromiyaati. Sanii gaditti ammoo mana marii bulchiinsa Finfinnee ofiin of bulchuu waan qabuuf malee paarlaamaa federaalaa miti. Seera baasuudhaaf aangoo federaalaa keewwata 51 fi keewwata 55 muraa tokko jalatti tarreeffameera. Tumaa heeraa kanarraa wanti hubatamuuf federaalli magaalaa Finfinnee irratti aangoo seera baasuu akka qabu heericha jalatti wanti ifaan taa'ee hin jiru. Finfinneen teessoo mootummaa federaalaati waan jedhamee fi itti waamamnis mootummaa federaalaatiif jechuu waan tumameef qofa mootummaan federaalaa magaalattiidhaaf seera baasuudhaaf mirga akka qabutti fudhachuun dogoggora guddaadha. Kun mootummaa federaalaa magaalattiidhaaf kallattiidhaan seera baasuu akka hin dandeenye kan ibsudha. Kan kana godhuu danda'u naannoo abbaa magaalattii ta'e mootummaa naannoo Oromiyaa qofa. Kanaaf tumaaleen heera mootummaa Rippaabilika Federaalawaa Itoophiyaa keewwanni 49 muraan 1 fi 3 Finfinnee teessoo lafaa mootummaan naannoo Oromiyaa aangoo irratti qabu jalaa baasuun mirga abbaa biyyummaa uummanni Oromoo Finfinnee irratti qabu kan hambisuu miti. Heerri mootummaa Rippaabilika Federaalawaa Itoophiyaa keewwanni 49 muraan 4 jiraattonni Finfinnee bu'uura tumaalee heera kanaatiin mana maree bakka bu'oota uummataatti bakka bu'ummaa ni qabaatu jechuun tumeera. Haalli kun biyyoota biraa keessatti sadarkaa biyyaalessaatti bakka bu'insa siyaasaa jechuun beekama. Akkasitti ibsuun ni danda'ama. Kanaafuu mana maree bakka bu'ootatti jiraattonni magaalaa Finfinnee bakka bu'insa akka qabaatan ibsamuun isaa jiraattonni kunniin naannoo Oromiyaa keessa akka jiraatanitti akka murna xiqqaatti ilaaluun murtee siyaasaa taasifame malee mirga abbaa biyyummaa Oromoon Finfinnee irratti qabu kan hambisuu miti. Heerri mootummaa ifatti mirgi hiree ofii ofiin murteeffachuu fi abbaa biyyummaa Oromoon Finfinnee irratti qabu kan mirkaneessu ta'ee osoo jiruu akkaataa magaalaan tun qabatamaan itti bulaa jirtu irratti jijjiiramni bu'uura heeraan qabne baay'een taasifameera. Bu'uura heeratiin Finfinneen teessoo mootummaa federaalaa qofa taatee osoo jirtu faallaa heera mootummaatiin paarlaamaa federaalaa aangoo bu'uura heeraa hin qabne seera irratti baasaa raawwachiisaa fi hiikaa tureera. Ergaan baratamne keessatti afaan saba guddaa afaan Oromoodha. Aangoo raawwachiisummaa Oromiyaan Finfinnee irratti qabu. Aangoon raawwachiisummaa seera ittiin hundeeffamaarraa madda. Kunis seera bu'uura heeratiin ba'urraa maddaa jechuudha. Haaluma kanaaf Finfinnee irratti aangoo seera baasuu heerawaa kan qabu ammoo dhimmoota naannoo irratti yookiin riijinaal maatersi caffee Oromiyaa yoo ta'u, caffeedhaa gaditti dhimma addaa magaalaa irratti immoo mana maree bulchiinsa Finfinnee yookaan caffee Finfinneeti. Seerota kanatu raawwachiifama jechuudha. Aangoon raawwachiisummaa heera ba'urraa waan madduuf aangoo Oromiyaa Finfinnee irratti gama kanaan qabu dura dursoo chaartara magaalattiin bultuun tumuudhaan eegalamuu qaba. Seera ittiin bulmaataa yookiin chaartara ilaalchisee waan heera keewwata 49 muraa 2 jalatti tumamee fi aangoo naannoleef kenname wal simsiisanii ilaaluu barbaachisa. Keewwata 49 muraa 2 jalatti seera dabalataa Finfinneen ittiin bultu chaartara baasuufiin akka barbaachisu akeeka. Tumaan kunis ta'ee heerichi akka waliigalaatti eenyutu seera kana baasaaf waan jedhu hin agarsiisu. Akkuma beekamu aangoon ifatti federaalaaf hin kennamne immoo aangoo naannooti. Asirratti kallattiidhaan aangoo caffee Oromiyaati jechuu dandeenya. Akkuma beeknu Finfinneen armaan dura ittiin bulaa kan turte chaartara jedhamee mootummaa federaalaatiin ba'aa kan ture yoo ta'u, akkuma armaan olitti ibsame bu'uura heeraaf seeraa tokko malee mana maree bakka bu'oota federaalaatiin ba'aa ture. Adeemsi ture kun fudhatama heeraa waan hin qabneef akkasumas mirga abbaa biyyummaa Oromoo waan haaluuf kana booda dhaabbatee chaartarri Finfinneen ittiin bultu kan heera Rippaabilika Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa keewwata 49 muraa 2 jalatti eerame caffee Oromiyaatiin buluu qaba. Asirratti wanti hoggayyuu dagatamuu hin qabne Finfinnee qaama handhuura taatee fi magaalaa guddoo Oromiyaa waan taatee caffee Oromiyaa keessatti miseensa ishii bakka bu'an qabaachuu qabdi. Sababni isaas jiraatan magaalaa Finfinnee Oromiyaa keessa waan jiruuf qaama aangoo olaanaa naannichaa caffee Oromiyaa keessaa bakka bu'aa qabaachuuf mirga guutuu qaba. Akkasiin aangoon raawwachiisummaa Oromiyaan magaalaa guddoo fi handhuura ishii irratti qabdu kabajamuu danda'a. Biyya keenya hin kenninu murreedina. Aangoo abbaa seerummaa manneen murtii Oromiyaa Finfinnee irratti qaban ilaalchisee aangoo seera hiikuu akkuma heera keessatti ibsame bakka lamatti qoodamee federaalaa fi naannoleef kennamee jira. Aangoon seera hiikuu dhimma federaalaa fi dhimma naannoo federaal maaters and regional maaters jedhamee qoodame malee bakkaan yookiin lookeeshiniin hin qoodamne. Kanaafuu Finfinnee keessatti seera hiikuu wal qabatee dhimma federaalaa irratti manneen murtii federaalaa fi dhimma naannoo ilaallatan irratti ammoo manneen murtii Oromiyaatu aangoo abbaa seerummaa qaba.
dhimmi tokko Finfinnee Dirree Dhaawaas dabalatee keessatti waan tumameef qofa manni murtii federaalaa aangoo seera hiikuu hin qabaatu. Heerri Rippaabilika Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa kanan deeggaru. Sirna federaalaa keessatti aangoon mootummaa federaalaa fi naannolee gidduutti kan qoodamu daangaa lafaa kan bu'uureffatudha. Kanaaf akka waliigalaatti aangoo abbaa seerummaa naannoon tokko qabu daangaan bulchiinsa naannoo sanaa murteessadha jechuudha. Qoodinsi aangoo kunis adda dureedhaan caaseffama mootummaa federaalaa fi qajeeltoo qoodinsa aangoo mootummaa sirna federaalaa bu'uureffachuun akka ta'e ni hubatama. Manneen murtii naannolee aangoo abbaa seerummaa dhimmoota naannoo irratti qabu. Manneen murtii federaalaas aangoo abbaa seerummaa dhimmoota federaalaa irratti qabu. Kunis heera federaalaa keessatti adda ba'ee jira. Federaalaa fi naannootti aangoon abbaa seerummaa kan mana murtii qofaadha. Keewwata 79 muraa 1. Heera mootummaa Rippaabilika Federaalawaa Itoophiyaa keewwata 80 muraa 1 fi 2 jalatti manneen murtii federaalaa fi naannolee dhimma isaanii irratti aangoo abbaa seerummaa isa olaanaa akka qaban tumeera. Bu'uura kanaan naannoleen daangaa isaanii keessatti manneen murtii dhimmoota naannoo isaanii ilaalanii murtii kennan ni gurmeessu. Mootummaan federaalaas lafa mataa ofii waan hin qabneef manneen murtii federaalaa dhimmoota federaalaa ilaaluun murtii kennan mootummaa naannolee keessatti ni gurmeessa. Kun aangoo abbaa seerummaa kan dachaa taasisa. Yoon gurmeessin manneen murtii mootummaa naannootiin gurmeeffaman akkuma haala isaatti dhimmoota federaalaas kanneen ilaalanii murtii kennuu danda'u. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa jala akka jiru yookaan magaalaan Finfinnee magaalaa Oromiyaa akka taate olitti ilaallee jirra. Finfinneen miseensa federeeshinii waan hin ta'iniif ofiisiitii of dandeessee manneen murtii gurmeeffachuu hin dandeessu. Kanaaf bulchiinsi haqaa magaalattii bulchiinsa haqaa mootummaa Oromiyaa yookiin seera Oromiyaan baaftu irratti kan rarra'udha. Hundeen dubbii inni bu'uuraa Finfinneen qaama Oromiyaati kan jedhu sirriitti jala muramuu qaba. Kanaaf hariiroo Finfinnee fi Oromiyaa gidduu jiru hariiroo qaamummaa naannichaa malee ulaagaa aangoo federaalaan ta'u. Haaluma wal fakkaatuun hariiroo naannolee biroo waliinis akka Finfinneetti osoo hin ta'in akka Oromiyaatti yoo uumame dhimmichi aangoo federaalaa ta'a malee kan magaalaa Finfinnee gara naannootti ol guddisuu miti. Aangoon abbaa seerummaa mootummaa federaalaa fi naannoo gidduutti heera qofaan qoodama. Labsiin manneen murtii federaalaa lakkoofsa 25 muraa 88 keewwata 11 muraa 1 keewwata xiqqaa ba'aa fi keewwata 14 muraa 2 dhimmoota hariiroo hawaasaa yookaan civic cases magaalaa Dirree Dhawaa fi Finfinnee keessatti ka'an irratti wal duraa duubaan manni murtii sadarkaa duraa fi manni murtii olaanaa federaalaa aangoo akka qaban tumameera. Heera keessatti dhimmicha kan federaalaa gochuuf dhimmi iddoon akkanaatti ta'e aangoo federaalaa jalatti akka kufu wanti caqafame hin jiru. Heericha keewwata 78 muraa 2 jalatti aangoon mana maree bakka bu'oota uummataa manni murtii sadarkaa duraa fi manni murtii sadarkaa olaanaa federaalaa guutummaa biyyattii hundeessudha. Bu'uura kanaan yoo hundeessan immoo aangoo isaanii olii fi gadi yookiin vertikaalii murteessuu ni danda'u malee aangoo isaanii kan dalgaa yookiin horizontaalii federaalaa fi naannolee gidduu jiru murteessuuf aangoon qabu. Aangoo mootummaa federaalaa fi naannoo gidduu kan murteessu heera mootummaati malee seera tarreeffamaa manni marichaa baasu ni miti. Kanaafuu manni maree bakka bu'oota uummataa Finfinnee fi Dirree Dhawaa caqasuun dhimmoonni achitti raawwataman dhimma federaalaa akka ta'an gochuuf aangoon qabu. Kun kan murtaa'u heera mootummaa ilaaluun malee labsii lakkoofsa 2588 ilaaluun ni miti. Gama biraatiin labsii lakkoofsa 2588 keewwata 4 muraa 11 fi keewwata 5 muraa 2 falmiin jiraattota naannolee adda addaa gidduutti ka'u aangoo manneen murtii federaalaa jalatti akka kufu tumameera. Finfinnee miseensa federeeshinii akka hin ta'in armaan olitti ibsuu yaallee jirra. Qabatamaan manneen murtii Oromiyaa magaaluma isaa akka mootummaa naannoo of danda'ee kurnaffaatti fudhachuun falmii jiraattonni magaalaa Finfinnee namoota Oromiyaa keessa iddoo biraa jiraatan wajjin qaban yeroo baay'ee dhimma federaalati jechuun ofirraa dhiibutu mul'ata. Dhaddachi ijibbaataa mana murtii waliigalaa federaalaa murteewwan yeroo adda addaa kennaa tureen Finfinnee akka naannootti lakkaa'ee falmii jiraatan Finfinnee jiraattota naannoo biraa wajjin qabu aangoo abbaa seerummaa manneen murtii federaalaa taasisuun murtiiwwan dirqisiisoo faallaa heera mootummaa federaalawaa dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa keewwata 47 muraa 1 fi keewwata 9 muraa 1 qabu kennaa jira. Murtiiwwan dhaddachi kun lakkoofsa galmee 52 duwwaa 41 fi lakkoofsa galmee 36 460 irratti kenne ilaaluun gahaadha. Labsiiwwan sadarkaa federaalaatti ba'an hedduu isaanii keessatti labsii kana keessatti Finfinneen akka naannootti lakkaawamti jechuun yoo tumamu ni mul'ata. Labsiiwwanii fi murtiiwwan qabiyyee akkanaa qaban hundee heeraa waan hin qabneef raawwatiinsa hin qabaatan. Walumaa galatti Finfinneen qaama mootummaa naannoo Oromiyaa waan taateef mootummaan naannoo Oromiyaa aangoowwan heera federaalaa fi heera mootummaa naannoo isaatiin qabu hundumaa Finfinnee irratti hojiirra oolchuuf aangoo fi mirga ni qaba.
Bu'uura kanaan mootummaan naannoo Oromiyaa Finfinnee irratti aangoowwan magaalaa Finfinnee keessatti qaamolee mootummaa kan akka manneen murtii fi qaamolee haqaa biroo caasessuu, imaammata, tarsiimoo fi karoora misooma diinagdee fi hawaasummaa baasuu fi raawwachiisuu fi seerota adda addaa magaalichaaf baasuu fi raawwachiisuuf aangoo fi mirga ni qabaa jechuudha. Buraayyuuf sabbataan gamaa galaanis keenyumaa. Furmaanni yeroo gabaabaa fi dheeraa ilaalchisee heericha hojiirra oolchuurraa kaasee hanga fooyyessuutti. Furmaanni yeroo gabaabaa heeruma kana hojiirra oolchuu ta'uu furmaata fulla'aa kaa'uun barbaachisaadha. Heerri Rippaabilika Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa amma hojiirra jiru bara 1995 ba'e. Haala siyaasaa, hawaasummaa fi hubannoo bara san jiru irratti hundaa'ee ba'e jechuudha. Haalli sun Finfinnee irratti mirga abbaa biyyummaa Oromoo haala heericha keessatti ibsameen olitti ifaa fi mamii kamirraayyuu bilisa godhanii mirkaneessuuf aanjaa hin turre. Hangumti heerichaan beekamtii argateeyyuu hanga har'aattuu hojiirra oolle. Dhimmoonni abbaa biyyummaa Oromoo Finfinnee irratti qabuun wal qabatee jiru kun dhimmoota biroo fooyyessa heeraa barbaadan kaan wajjin bakka tokkotti ilaalamuu kan qabanidha. Kun waan yeroo fi horii itti ramadanii qorachuun gaggeeffamuu qabudha. Kanaafuu furmaanni fooyyessa heeraa gochuudhaan keewwattoota mirga abbaa biyyummaa Oromoo irratti falmii yookiin mamii keessa galchan sirreessuuf taasifamu furmaata yeroo dheeraa kan filmaata dimokiraatawaa tokko booda godhamuu qabu. Hangasittuu furmaata yeroo gabaabaa armaan olitti tuqame sirnaan hojiitti hiikuu feesisa. Egaa dhaggeeffattoota keenya kabajamoo sagantaa irraaf qabanne kanumaan goolabna. Torban qophii biraatiin hanga wal agarrutti fayyaa tura. Ammaluuf godha ergaan baratamne keessatti afaan saba guddaa afaan Oromoodha. Infalmanaa biyya keenya hin kenninu murreedinaa buraayyuuf sabbataan gamaa galaanis keenyumaa. Finfinnee handhuura Oromiyaa ammaluuf godha ergaan baratamne keessatti afaan saba guddaa afaan Oromoodha. Hin barbaannu maqaa biraa karraa dhalannes haadha qabnaa hidda keenya ganama sanaa Oromiyaan waamna. raadiyoonii dirree shaggar. raadiyoonii dirree shaggar. raadiyoonii dirree shaggar.